Ooko, ooko boonaa. Baay'ee si jaalladha ama. Anillee baay'een si jaalladha dhugaa. Akkam baay'ee si jaalladhu beektaa garuu. Ee beeka. An an jechuudha baay'ee si jaallachuurraan kan ka'e lubbuu koo sii kennee lubbuu bitaaf lubbuu mirgaa akkati godhattu illee nan barbaadan. Eh? Ofii kooti fooniin si duukaa jiraadha jechuudha. Maaf achi ilaaltes ilaaltaa? Tus taasoo. Boonaa koo abbaan koo naannoo kanatti kabaja guddaa qaba. Maatii sooressaadhas na beekta. Maatiin koo jechuudha. Guyyaa tokko jechuudha ati yeroo naaf laattee na wajjin hin turtee hin beektu. Guyyaama tokko illee sa'aatii naaf hin qabdu ati utuu na jaallattu yeroo akkamitti naaf dhabde. Sin jaalladha garuu jaalala keenyaaf jedhee maqaa abbaa kooti xureessuu hin barbaadu. Kana booddee dhiifama naa godha. Yoo dhuguma na jaallatta ta'e bakka ulfina qabutti na waami na haasofsiisi. Kana booddee safara keessa akkas dedeemee dhadhaabbachuu hin barbaadu kana booda. Dhiifama naa godhi bakka. Ayi maallaqa dhabu. Maallaqa dhabuu kana na baasaa jira. Soomoo maal fakkaatti? Amma galee abba mormuma qabuun qaba. Qabeenya isaa maallaa godhare ergaa irra hin fayyannee na. Maaloo dhiisime nan gubadhe. Maal immoo taate? Qabeenya qabaasaa maal godha abbaan? Saantima tokko natti kennuu dide. Kakuun immoo jaallee kooti. Abbaayyee ishee jaalladha. Iddoon taanetti sin arguu naan jette. Mata koo abbaan qabeenya qaba kun jettaa ree abbaa kanaa qabaattee abbaan Maqaadhaaf abbaadha. qabattee. Maal godhan mee sitti geesse kaaffee isa ta'e na geessi iddoo ani bakka isa hojiin dhaabadhu naan jette. Mee maal laafalta? Utuu ana ta'ee maal hin godhe beektee? Maal goota mee natti mee naaf? Muka gogaatti of fannise. Maal naan jedhani kun immoo? Goggogaa. Maaluma akka saree sooressa gururiidha mana naannofti. Maal sitti bade ma nyaatta inni udda. Sareen sooressa foon nyaattee teessee. Ati immoo yoom takka raafuu nyaatte ree? Nyaatta hoo? Maal haasa'a kun? Maal taate waan taate natti himtaa? Maanni maal taatee ni yaabba? Maaltu naa ta'e beeka? Akkamitti natti haasa'a jirta? Anaa maaltu naa ta'e beekaan jedhe. Dura tasgabbaa'e natti haasa'e abbaa keetiin. Beeka abbummaa isa maqaa beeka abbaa dha'ee. Simiti bakkeedhaa yoo akkamitti akka na kabajannatu beeka. Abbummaan kee maqaadha maqaa duwwaan irratti hafe. Kanaa achi maallaa godhe? Maal maal maallaa godhe beeka abbummaan kee? Akkasitti natti hin haasa'inii. Maaliin sitti moo? Eerfooriidhaan natti. Yoo siin dabarsa eksenderiidhaan sii wayyu sagan. Maali kun maaltu dhufe har'a immoo mana? Amma abbummaan kee amma yoomitti hanga kaanumti na dhibu anaan. Ofirraa kaasuu barbaaddee. Kaasuu barbaaddee abbummaa. An akka hiriyaa kooti yooman akka hiriyaa kooti deemee kaaffee taa'ee iddoo gaarii taa'ee hiriyaa koo wajjiniin yaada. Maali hin haasoftuu? Maa ciccanii hin natta hidhiuma kee eeggadhu. Ana miti. Abbummaan kee amma yoomittiin jedhee man. An amma yoomittan jal Ati mee na dhaggeeffattaa? Abbummaa koo ofirraa kaasuu barbaadde yoo ta'e eh? Dhaqii waraqata baallee tokko barreessiitii gandarraa fidadhuutii siin qayyara. Maqaa abbaa jettu. Waa'ee abbummaa minam. Atumti abbaa taatee qabeenya akkasitti hin qabdu kun yooma naan an qabeenya keetiin yooman jaal hiriyoota koo wajjin yooman deemee ani. Maal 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 maa rakkattaa jaalalleen jettuu jaal yeroo jettu jaalallee yoo jette koo nagaama. Abbuma kana wallaalaa ta'een. Yooman hiriyoota koo wajjiniin Waa sitti kaaffee himan. dhaqee gammadee bashannanee akka hiriyaa kooti ta'an jedheen. Waa sitti himan. Dur yeroo akka keetii jechuudha. Haadha keetii wajjin. Haadha keetii har'a dulloomte wajjin jechuudha. Dur yeroo akka keetii. Yeroo qeerroo akka keetii. Tuufoo keessa wal dhokachuu taphachaa turre. Inni dur kaa isa bara sanaatiif Akka isa ammaa isa kaaffee walitti deemnee fide. hoteela deemnee dhiisi amma. Tuufoo keessa wal dhokachuu taphachaa turre yeroo sana. Isa bara sanaatiif isa ammaa dhiisii yeroon kun Amma yeroo maaltu sitti yeroo amma bade? tokko. Maal sitti bade? Caammaa yoo barbaadde biraandii moo giraandii jettanii saffattu? Surreen akka kana maal sitti bade amma? Ati waan hiriyooti koo uffatan hin beektu. Waan isaan uffatanii deeman hin argine. Egaa baalarraan si hojjisiise sii fida. Torbee torbeetti sitti bakka bita isaan nyaata. oolan hin beektu. Makiinaa kan barbaadde. Eh? Bakka isaan oolan hin beektu isaan. Kaaffee gaarii oolu. Ana isa manaa maallaa godhan isaanii wajjiniin bashannanee bakka gaariin deemu taana. Kaaffee sii banuure manatti. Kaaffee akka manatti sii banuu barbaadde. Maal nama rakkoon kee maaf qolumaa baastee hin dubbattu eti? Maa naannoftaa Sitti akka waan jira. xiyyaara bu'uuf ka'e? San sitti muna dhaggeeffadhu. Ijoolleen biyyaayi hiriyooti kooyi hiriyaa isaanii wajjin, jaalallee isaanii wajjin bakka barbaadan, bakka kaaffee, bakka istaandardii isaa eeggate deemanii wajjiniin fataa jedhu. Ani asitti mana keessa qollofame si wajjiniin ta'a. See ammaa irratti naa qabime. Bakka maastaandii moo maal jette? Istaandardii eeggateen jedhe, bakka gaarii, bakka dhala nama barbaachisu. Na jettiifni. Kanaafis siin jedhe akka gootu adamu. Maallaqa keessa ciisuu barbaadde. Daakuu barbaaddee maallaqa. Maallaqa keessa Natti ciisa. tola, natti hin badu. Maallaqa keessa sin ciibsa. Dalguma si ciibsa keessa. Garuu maal goota beektaa? Ijoollee kosii safa naannoo kanaa beektamni. Ijoollee obbo Gaarumaa fa'a, ijoollee obbo Iyyaasuu fa'a beektanii. Isaanii wajjin ooltee galtee maallaqa naa kenni yeroo naan jettu xinnoo sitti hin ulfaatu. Ani abbaan kee naannoo keessatti nama kabaja qabu, nama ulfina qabuudhaan. Ee, wajjin ooluun irra ture. Ee, wajjin oolta beektaa? Yaada gaarii naaf fidde amma. Kana booddee wanti ati gochuu qabdu gara biyya bakkeetti hidhadhu. Yeroo ati hiriyaa biyya bakkeetti baafattu ani jechuudha. Qabeenyaan koo silas hin dhumu miti. Guutummaa isaa maqaa keetti siisa naannessa. Nan dhabeera hiriyoota. Biyya bakkeetti hiriyaa gaa baafadhuuti achi Noorweey, Kaanaadaa, Ingilaandi, Hoolaandi moo osaan jedhan isa achi baasiitiin jedheem. Nan dhabee Keessa hin si jedhe. ciibsa maallaqa. Nan dhabee hiriyooti koo Keessa akka ijoollee scholarship biyya kana dhufanii baratanidha. Maal? Maal amma mayyuuma bakkee na baaste hoo? Nan beenu tokkichuma dheessa maaloo shiippeetti oolaa wayii oolaa. Scholarship warra dhufanii, warra biyya kana wajji asitti baratanidha jedhe hiriyoonni koo. Hiriyaa biyya keessaa hin qaban. See dur kutaa lamatti baranne shiippeen naannoo lamatti hin bare beeka. Seen beeku, dhiifama naa godhiiti. Asuma waa'ee oolaa seeti. Amma isa hiriyaan koo isaaniidha. Akka walitti jijjiiramnu godhaa jirta. Biyya bakkeedha hiriyaa baafadhuuti akka isin gargaaru Hiriyooti ilaali. koo isaaniidha. Tole. Hiriyaa kee fidii manatti agarsiisi kan Tole. hiriyaa qabdu. Eesh, hin argitan gaa. Harka kun maal? Dhaqeen fide amma. Fiddaa. Fidi. Maallaa wayyammaa. Akkamittiin qarshii abbaa koo harkaa fudhadhu? Eenyu gooddee? Hiriyyaan koos bade. Haane abeerama maal taate? Maal abbedhiis? Maaloo, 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 maaloo. Maal rakkatte? Maal rakkatte kan naatti himi kaa? Maaloo dhisime abbaatu. Saantima tokko, saantima cabduu tokko natti kennuu madidi. Hiriyaa koo akka bakka wajjiniin guyyaa tokko deemee dhaqee kaaffee deemee eessa dhaqee hin beeku. Atam bakka gootu. Maal ati immoo silaa hojii ishii kee yoomii waa qabaatee beekaa? Maal Yoo hundaa abbaa qabda garuu. Maqaatti hafe maal Waan gaarii godhe? qabdi. Maallaa godhe? Maallaa godhe? Maqaatti hafe. Haa, maalan godhe? Atam bakka gootu. Atam kaatee afaan Oromoffaa tokko hin beeku. Ati Oromoo miti ammaa kaatee. Afaan Ingiliffaa ጓደኛ kootii Naayijeeriyaawwiidhaan jedhaani. Si fuudheen dhaqaa. Ingiliffa asii kaatee jechuudha. Ingiliffa bichaa taasiftu. Kana waan tokko ittiin battu. Ingiliffa duwwaa. Asii kaatee Oromoo miti. It's okay. It's okay, Anaan man. hin jenne. Just I'm not speaking afaan Oromo. You know, Abbaadhaan know me. jettaa sitti anaanaan It's jettu. okay, ready, ready. I'm ready, I'm ready. Maallaqa duwwaa harkaa laa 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 akkas goonaan. It's okay. Just I'm ready to do that, okay? Asti siin jechaan jiru hin jedhe. Kottu maal No, xararararara. no, come on, come on, man. Kottu Calm, siin jedhe. calm down, calm down. La, asumatti shaakalaa deemu wayya kaa. Asumatti yoo shaakalle malee. Maali siin jedhe beektaa? Just we are practicing isa mana keessatti haasofnu. Anatti na siin hin jenne, abbaatti natti haasoftaan siin jechaa jira. Akkasin siin jedhe. Gaafa na jigamu. It's okay, just I'm from Nigeria. I'm talking about English language of the human being. Isa isaan akkas jedhe gaana miti. Anaan jechaan jiru. Anaan jedhin. Rakkoo qaba, rakkoo qaba kun. It's okay, it's okay, man. Just I'm talking about Xarararran jedhini kottu na duukaa. Come on, sit down. Hey, bro. Yeah, man. I'm coming, bro. Dubbisi abba. Nagaa oolte? Come on, saying, man. Just Ingiliffa malee hin dhaga'u. Dhalataa Naayijeeriyaati. Hiriyaa koodha. Maal kun maal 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 rifeensa mataatii kaasee amma miilaatti gurraacha. Arrabisaa goddiimaadha garuu ilaaltee sirrii. Qaliila. Qaltee ilaaluu barbaadde. Inni mana danqee yaadde. Just Tell one your second. name. Yeah, my name is Stephen Maria. Just Jan Marro? No. I was Marree moo marree jedhee. saying. Maaf natti himtu? Maariyoo jedhama. Marayyoo? Ona marayyoo. Yeah. Way abba. Yes. Nagaa gaafadhu, nagaa gaafadhu. Nagaa nagaa ol ta'e ilma koo. What, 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 what? Just, I'm not hearing what you're saying. Nagaa gaafadhu. Nagaan kee abaduu maal jedheen gaafadhaan siin jedhe. Ingiliffaan "How are you?" jedhi gaafadhu. "How are you?" jedhi. Yeah. How are you? Just, he need to say, "How are you?" "How are you?" jedhiin. How are you? "How are you?" jedhiin. How are you? Ah, yeah. How yeah. are you? You're nice. Yes, I'm fine. I'm fine. Thank you. And you? Just, I'm from Nigeria. Narraan qabdu. I'm from Nigeria. Narraan qabu. Maal jedhe? Just Fire ani jira dhalataa Naajeeraatii siin jechaa. Yes. Ah, ati Naajeeriyaa? What? What? Ati Naajeeriyaa? Ati Naajeeriyaadha jedhiin. What is talking about? Just, I'm not understanding what your Ah, father from was saying. Nigeria. Naajeeriyaadhaa dhufee siin jechaa jira. Sitti maan jira? Hiriyaa koodha nan qaana siin. I'm from Nigeria and I'm just studying my scholarship by getting in Ethiopia. Just bad friend is Akka great inni snake Itoophiyaa in the dhufee grass. scholarship biyya kanatti barachuu dhufee siin jechaa jira. Yaa'idhuma citu ka akka bishaan gaara baasee naabbe. Gilif. Yeah. Maal afaantu nu luugamame. Luugamata afaan keessa nu Oye abba, hiriyaa kee fidii naan jenne hiriyaa koo. Arrabi koo sirriidhaa garuu. Homan jedhu wal natti maratu. I think bro, my brother, just your father is joker, so Ah, joker. yes. Just he's joking about me. Jookii? Maal jechaara jookii fidii hin jenne. Yes. Akkasiin jechaa jiru. Ani jira dhalataa Naayijeeraawii Naayijeeriyaati. Biyya kana scholarshipiidhaan dhufe, barumsaan dhufe jechuudha. Wallaahi kun. Biyya kana. Eessaa Oowwee eegale? oolamaan Eessaa eegale? barumsaan dhufe Maali biyya kana. shiippii yeroo kutaa lama shiippii olaatti baranne Ingiliffa biraa dhufee faashiniitu. Yoom jedhe ree amma akkas yoom jedhe? Hiriyaa godha nan qaana sin akkas jedhiin taasai. Okay. This is okay. Yeah, This okay, it's okay, it's okay, so No. good. So your son is so amazing and attractive. Bad pride is great snake in the grass. Mistakes humanity, repetition is stupidity. Just if you can't I stay, why can't I tie my tie like can't just I'm talking about him. Why can't I Ethiopia is not Lucky. common from. Why can't I but- say that? Why Yeah, can't yeah, I? yeah, yeah. What we're saying? Isa jechaan jiru nama. Remember me? Akkaataan itti life jireenyi isin dabarsaa jirtan kuni namatti tola. Akkan bakkeedha mucaa kana ilaalu miti. Yeroon ilaalu mucaan kun homaa waan tokko kiisiidhaan qabu. Zim jedhe yeroon dhufu immoo abbaan isaa akkasii isin nama gaariidha. Jireenya gaarii keessa jirtu jechaadha. Waa'ee jirtu yoom kaase mani? Ingiliffaan hin jirtu. Wal keessa xaxame sitti dhufe kaatamoo. Natu Ingiliffaan jirtu hin beeku yaabbe. Anuma gowwoomsi taate. Just yeah, I think your father is so happy to get me. Isan dhufe gammadaa jira abbaan kee. Happy dhagaan jirtu. Happy birthday immoo wantichi nuun maali yaabbe maali? Sadireen gadee kabajatte. Just Isuma Isa si gammaduu dhufe. isuma gammaduu dhufe. What was saying? No, just can you tell me what's your father saying? Happy birthday. Okay. Abbaa. Akka ittuuni. Maaliin jedhaan? Akka ittuuni. Akkam biyyatti dhufte nagaadhaa jedhi. Just Isaa galeera amma inni jettu kun isaa galeera. Itti biyyatti I dhufte understand. nagaadha. Atis hin beektu. Ah, Hin beektu jira jedhee abbaan. Kan nuyi barbaanne wajjiniin deemnee fo'achuudha. Isaan birrii qabu. Come on, bro. Come on, bro. Come on, bro. Just I'm talking about your home, and your home is so amazing and beautiful. So your father is so attractive. I think is Nice just, family, no? Yes, it is nice family. Maatiin Just you keessan have maatii nice jaalalaati. family, and so Ati you yoo have qoy so qoy much qoy. Ati money. yooti gadi qabde malee dhaga'uun Ingiliffan. Ay, Kaafteetti naasoftu akka isaati. Ati too No, no. uffee abbaadha waan tokko hin galu. Akka keenya hinaa isaanii akka korbeessa oola akka reettiin iyyani. Isaan targaaggaanii namatti haasa'u. Hey bro, hey bro, just I'm disturbed. I'm being disturbed because you are speaking to each other. Wanti wanti haasaa jiru kun galaafii hin jiru. So Si si Garuu galee kinatti min jiru. Kunoo akkas jecha arabe. Jireenya gaariidha mana keessanitti. Yeroo si ilaalu ati saba kee wajjiniin tokko miti. Inni manaa kuni. Yoom tokkodha amma nama tokko wallaalee Ingiliffa waan yoom jedhe mucaan kun. Yoom waan jedhe maal yaabee abbaa kina gowwoomsa. Ganaan tokko tokkoon tokko tokko Ingiliffa tokko lafa buuseetu kana hiikii. Ammas immoo kan biraatti fallossee lafa hiikaaree haasa'utti dhaam akka keenya kanatti haasaa ramman. So your home is so beautiful and attractive. Just your father is so standard full man. He is so amazing. Manni keessan akkas bareeda, abbeen kee qabeenya akkasii qaba. Ati hiriyaa kee wajjin guyyaa tokko deemtee iddoo gaarii hin daxxuyi. Iddoo gaarii si argee hin beeku meerree naan jechaara. Amma yaada mataa keetiiti moo suma inni jedhe sirrii takkas? Kunoo dhagaan jirtu ati si taasaara manni keessan akkas bareeda. Beautiful home. Yes, it is so amazing. But this guy saw the is amazing. Laa kun Just is manni keessan hin bareeda garuu Bas. Bas dhagaan jirtu mucaan kun garuu iddoo standardii eeggate silaatti argaan jiru ana wajjiniin bakkuma hin taanetti na dubbisana biraa deeme malee Iddoo hiriyaa maal- bareedduu iddoo tokko standard? Standardii eeggate. Maanni seera. Just that means the Bakka gaarii jechuudha, bakka birrii sirriidhaan dhaqanii nyaata fayyadamanii dhugaatii fayyadamanii lifeii gaarii dabarsanidha. Yoom No. life yoom jedhe amma No, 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 no. Now, what I'm talking about is about your home in the beautiful sofa. Just Oh! so amazing. Understand Achitti it. naa Just qabe- naa bad qabe- friend is great snake in the naa grass. qabe- If you can't, naa qabe dhiini, dhaabe dhiini. Kunoo waa'ee birrii haasaarati. Waan ittiin dhaabi jedhiin jettu wallaalte qabe dhiin. Amma meeqa barbaadde? Waa fooyyaa isaa kenne. Kan barbaadde meeqa? Waa mate maallaquma bareedaa isaa kenne. What are doing? What is saying? What are doing now? Just this. He need to just give you money. Wanta tokko mana keessatti nama. Sinirra facaasu asii wasi kenna. Kenne abbaa waama waama harka ulfaataadhaan natti kenne iddoo sirrii isaan Keessa ciisi haqiiti. Keessa ciisi. Isaan iddoo sirriitti fayyadamu, waan sirrii fayyadamu akka ammaa kana Bye miti. Bye bye. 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 Okay, man. Come Just on. your father is funniest, you know? Ah. You know, your father is funniest. Bye. Bye. Just see you, my father. Waa. Okay, it's okay. It's okay. It's okay. Come on, brother. Oh. Maqaa abbaa kootiin badii hafe.